akka abboota koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada hedduuta kanaafan si farsa yaada tolota kanaafan si farsa yaada tolota ifti solee ana jechaanan faarfadha akka abbooti koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada hedduuta kanaafan si farsa yaada tolota kanaafan si farsa yaada tolota. Dalilan borofne dhukkuba koof dawaa ijjiti gola koo kan cuqqalte qawa akkamiin siin jaju maqaa kee ol kaasee akka abbaa Efreem haadhummaa kee faarsee bifti solee ana jechaanan faarfadha akka abbooti koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada hedduuta kanaafan si farsa yaada tolota kanaafan si farsa yaada tolota. Gaafa guyyaa sana gaafa dinni rommu utubaa koo taate eenyu kan na sarmu haadha koo qabadhee of teellaan ilaalu hirkoo jabaa qabee haadhummaa isheen jilu ifti solee ana jechaanan faarfadha akka abbooti koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada hedduuta kanaafan si farsa yaada tolota kanaafan si farsa yaada tolota. Dhugaa deessee meekaaniit faarsina wanta Maariyaam goote akkamiin daganna ganamas galgalas Maariyaam Maariyaam jenna boraatii jireenya haadha dhugaa qabna ifti solee ana jechaanan faarfadha akka abbooti koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada hedduuta kanaafan si farsa yaada tolota kanaafan si farsa yaada tolota. Armee koo daa'u koo daandii koo jannata otoo atiin jirree abiddan na nyaata kottu kottu armee Maariyaam solee ana wanta ati naaf goote akkamiin daganna ifti solee ana jechaanan faarfadha akka abboota koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada hedduuta kanaafan si farsa yaada tolota kanaafan si farsa yaada tolota ifti solee ana jechaanan faarfadha akka abbooti koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada hedduuta kanaafan si farsa yaada tolota kanaafan si farsa yaada tolota.
faarfadha akka abboota koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada heddummoota kanaafan si faarsa yaada tolota kanaafan si faarsa yaada tolota ifti solee anaa jechaanan faarfadha akka abbooti koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada heddummoota kanaafan si faarsa yaada tolota kanaafan si faarsa yaada tolota. Dalilan borofne dhukkuba koof dawaa ijjiti gola koo kan cuqqalte qawa akkamiin siin jaju maqaa kee ol kaasee akka abbaa Efreem haadhummaa kee faarsee bifti solee anaa jechaanan faarfadha akka abbooti koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada heddummoota kanaafan si faarsa yaada tolota kanaafan si faarsa yaada tolota. Gaafa guyyaa sana gaafa dinni rommu utubaa koo taate eenyu kan na sarmu haadha koo qabadhee of teellaan ilaalu hirkoo jabaa qabee haadhummaa isheen jilu ifti solee anaa jechaanan faarfadha akka abbooti koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada heddummoota kanaafan si faarsa yaada tolota kanaafan si faarsa yaada tolota. Dhugaa deessee meekaaniit faarsina wanta Maariyaam goote akkamiin daganna ganamas galgalas Maariyaam Maariyaam jenna boraatii jireenya haadha dhugaa qabna. Ifti solee anaa jechaanan faarfadha akka abbooti koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada heddummoota kanaafan si faarsa yaada tolota kanaafan si faarsa yaada tolota. Armee koo daa'u koo daandii koo jannata otoo atiin jirree abiddan na nyaata kottu kottu armee Maariyaam Sooliyaana wanta ati naaf goote akkamiin daganna ifti Sooliyaana jechaanan faarfadha akka abboota koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada heddummoota kanaafan si faarsa yaada tolota kanaafan si faarsa yaada tolota. Ifti Sooliyaana jechaanan faarfadha akka abbooti koo maqaa keen jajadha ulfina qabeetti yaada heddummoota kanaafan si faarsa yaada tolota kanaafan si
Ifasa ya fadatu